Waggaa 16 booddee ittin deebi'e. Ani maqaan koo Warqeessaan jedhama. Kanan dhaladheetti guddadhe Jiituu Magariituu Oromiyaa keessatti. Barnoota kiyyallee maatii koo biratti kutaa 1 hanga 10tti seeraan baradheera. Kutaa 10 booddees baradheera haa ta'uutii garuu booddeen isinitti hima. Haatii fi abbaan koo ana waliin ijoollee 4, dhiira 3 fi durba 1 qabu. Ani mucaa hangafaa ta'een mana maatii koo keessattin dhaladhe. Anattaanes kan dhalate dhiira, ittaanees kan dhalate dhiira. Dhumarratti haatii fi abbaan koo kan argatan mucaa dubaraadha. Maqaan illee Qananii jedhanii moggaasanii. Sababiin isaa immoo haati kiyya durban argadha jettee waggaa waggaatiin dhiira 3 walirratti waan deesseefi. Sanaan booddee garuu haati kiyyas abbaan kiyyas dhala gara biraa dabalachuuf fedhii hin godhanne. Abbaan koo makiinaa qaba. Makiinaa isa oofamu otoo hin taane uffata kan hodhu reenjarii kan jedhamu uffata hodhuudhaan maatii isaa, ijoollee isaa abbaan koo jiraachisa. Uffata kanas kan hodhu balbaluma keenya taa'eeti. Maamila hedduu qaba. Baadiyyaadhaas magaalaatiis harki isaa lafa hin taa'u. Gabaan uffataa kun qorre ho'e hin qabu mitiire bara baraan iyyuu numa jira. Kanaan otoo kana hojjetee nu jiraachisaa jiruu dhukkubaaf safuudhaatii guyyaa tokko hiriyoota isaa waliin oolee gara manaatti otoo deebi'uu balbaluma keenyatti dhagaan xiqqoo tokko isa gufachiistee abbaan koo kufe. Yeroo sana anaa fi obboleessi kiyya inni lammataa kubbaa balbalatti taphachaa turre. Abbaa keenya deemnee fiignee ol qabnee kaasne. Manattis galchine. Yeroo sanarraa kaasee abbaan koo sireerra ciisee ka'uu dadhabe. Mana yaalaas abbaa keenya yeroo geessinu takkaa sukkaara, takkaa immoo dhiiga isaatu keessaa dhumeera, takkaa immoo busaatu qabateera jechuun qoricha garaa garaa abbaa kootti jijjiiruun baatii lamaaf mana yaalaatti erga rakkisanii booda guyyaan du'a abbaa koo gahee otoo hin taane yaalli gaariin naannooma keenyatti waan hin argamneef qorichoota ulfaatan gosa garaa garaa waan itti jijjiirameef qaamni abbaa koo dadhabee dhumarratti addunyaa kanarraatii darbe. Abbaa jechuun mana tokkoof tarii gaheen isaa nutti mul'achuu baatus utubaa manaadha. Gaafa abbaan jiru manni jira. Gaafa abbaan hin jirre immoo manni hin jiru. Manni kun kan eenyuuti jedhamee yeroo waamamuyyuu maqaa abbaa manaatiin waamamu malee maqaa haadha manaatiin miti. Gaheen abbaa manaa bakka hedduutti namatti hin mul'atu. Sababiin isaa immoo harka caalu maallaquma fidee haadha manaatti kennuu isa hafee haati manaa waan raawwattuuf ijji keenyi haadha gola keessa hojjechaa ooltu tolchitee bilcheessitee ijoollee ishee nyaachistu ilaalla malee abbaan akka inni itti fidu wanti abbaan kuni fidu otoo dhaabbatee maatiin suni maal akka ta'u hedduun keenyi gadi fageessinee yaannu. Anaa fi maatii koof icciitiin kunillee kan gale eega abbaa keenya of biraatii dhabneeti. Barnootaan kutaa 8n baradha. Hundumti keenyiyyuu naannoo waggaa lama lamaa wal hangafna. Barnootaan illee garaagarummaan keenyi kanuma. Edaa haati keenyi waan abbaan keenyi fideen nu nyaachisaa nu jiraachisaa turte. Eega abbaan keenyi boqotee baatii 2 fixee booda firris alagaanis nurraa baqate. Gabaabumatti wanti nyaatamu wanti dhugamu mana keessaa dhibe. Haati keenyi baay'ee dhiphatte. Baay'ees rakkatte. Ofii agabuu bultee waan hafee mana keessa jiru nu ijoollee isheef kenniti. Tarii gadda dhufee namni tokko qarshii tokkos qarshii lamas kenneefiira yoo ta'e isumaan deemtee boqqolloo bitee daaksistee guyyaa 2 guyyaa 3f kan nuuf ta'u nu nyaachisti. Kanaan rakkina hamaa beela baay'ee ulfaatutu mana keenya seene. Akka duraatti jabaannee barnoota keenya barachuunis yeroo nutti jabaatu akkuma isaattuu umuriima kanatti maal hojjedheen maatii koon gargaaruu danda'a jedheen yaaduun eegale. Kutaa 8n baradha. Haa ta'uutii garuu anumtuu obboloota koofin hangafa ta'e malee umriidhaan xiqaadha. Nama hojiif ga'e maatii jiraachisuu danda'u miti. Yeroon barbaadus hojii argachuu hin dandeenye. Haa ta'uutii garuu mataa koof kan ta'u hin dhabu. Uffata, kobbee, dabtara, akkanumallee Beekeen mana hiriyoota koo hanga nyaata nyaatanitti ooleen garaa kootti waa gudunfadheen gara manaatti gala. Haati keenyis bakka abbaa manaan hin jirretti abbaa manaallee taatee tajaajiluun dirqama ishee waan na ta'eef mana namaa deemtee xaafii qulleessitee, buddeen tolchitee, midhaan namaa daaksistee, akka bara kanaa maallaqaan miti, buddeena tokko buddeena lama qabattee nu ijoollee isheef kenniti. Kanaan jireenya baay'ee ulfaatuun hanga kutaa 10tti dabarsine. Kutaa 10 xumureen qabxii gara kutaa 11ffaatti na dabarsu eegaa otoo hin jiruu guyyaa tokko haati kiyyaa mana namaa hojjechuu deemtee anaafis hojiin dallaa ijaaruu yookiin immoo haxira haxiruu mana sana waan na jiruuf koottu hojiin jira jettee ijoollee natti ergite. Anis tole hojii argadhe jedheen obboleessa kiyya natti aanee dhalatu qabadheen bakka hojii kanaa deeme. Dallaa kanas abbaa manaa fi ijoollee isaa, anaa fi obboleessa koo taanee hojjechuu jalqabne. Kanaan otoo hojjechaa jirruu haati mana sanaa fi haati kiyya walitti bu'u. Kanaan haati manaa sun haadha kootiin maal jettee yoo arrabsite gaariidha? Rakkattuu, ofiillee waan nyaattee dhugdu kan hin qabne, kadhattuu, deeminarraa, atis ta'e ijoolleen kee lamuu lammata balbala kana akka hin dhaabbanne jechuun buddeena lama peestaalitti martee gatiin ijoollee kees kan kees kanumadha jettee haadha koo ariiti. Edaa haati koo bifa kanaan arrabsamtee nyaata nuuf fidaa turte. Guyyaa tokko waliin hojjedheen haala isheen itti buddeena kana nuuf fidu argeen buddeenuma sana harkaa fuudheen ija haadha manaa sanaatti darbadheen abbaan manaan gochaa kiyya argee na qabachuuf kaanaan aariin haadha koo sammuutti waan na ba'eef qottoo xiqqoo lafa itti qotaan tureen gara adda isaatti yeroon darbadhu xiqqumaaf Rabbitu guyyaa kee miti jedhee jalaa isa baase. Sana gidduutti haati manaan iyyite, haati koollee lubbuu wal baasuufidha jettee yerootti dabaltee iyyitu namni naannoo nutti nammee gargar nu baase. Sanaan haadha kiyyaaf obboleessa kiyya manatti fudhee galeen ofii kiyya balbalarra taa'e. Yeroo kanatti abbaan manaan walitti buune suni poolisii qabatee mana keenya dhufe. Ijoollee ishee waliin anaa fi haadha manaa koo ajjeestee oolte jechuun himata nurratti banee sadi taanee mana hidhaa seenne. Haa ta'uutii garuu deebiin nuti deebisne hojii mana isaatii hojjennee maallaqa nuuf kanfaluu dinnaan walitti buune jenne. Kanaan ragaa inni fidate iyya booddee bakka sanatti waan argamaniif yaadni isaanii garaa gara ta'e. Sanuu seerri humna hiyyeessaa nyaattuu jechuun qarshii 50 oolmaa sadan keenyaa kan guyyaa tokkoo nuuf murteessee mana hidhaa guyyaa 7 hidhamnee qarshii 50 fudhannee gara mana keenyaatti deebine. Umurii akka seera biyya kanaatti hidhamuu hin qabneen hin hidhame. Ana qofaayyuu miti, obboleessi kiyyasi. Haa ta'uutii garuu waan gaariifi jennee eega sana nama kanallee haaloo bahuun qaba, maatii kiyya akkanattiin dararuu hin qabu jedheen si'a lama halkan hiriyoota koo waliin dhokadheen irraanfachiiseen daakuusa godheen gadhiiseera. Abbaa isa tumes hin beeku, ana akkan ta'es hin shakku. Haa ta'uutii garuu sababa kootti ijoollee lama si'a lama guyyaa lama lama hiisiseera. An dagachiiseen waggoota booddeen gochaa kan irratti raawwadhe. Kutaa 10 qabxiin maatirikii anaaf dhufeera. Sanuu qabxii gaarii 3.6n fide. Erga abbaan kiyya boqoteen barnootatti laafe malee sana dura sadarkaallee nan qaban ture. Haa ta'uutii garuu ijoolleen sadii duuba koo otoo jiranii, haati kiyya otoo arrabsamtuu bifa kanaan barnoota ittiin fufu, obbolaan kiyya haa baratanii ani immoo hojiin hojjedha jedheen bara sana murteesse. Haati kiyya lakkii baradhuutii nuuf dabarsi, atis bakka hin taanetti hafta jettee otoo na kadhattuu lakki jedheen dide. Maatiin ofii gadi jechuu caalaa wanti nama gaddisiisu hin jiru. Sanaan anis obboloota kootiin barnootatti jabaadhaa, barnootarraa akka hin hafne, ani wanta hin danda'een hanga humna koo hojjedhee fideen mana kana jiraachisuu nan yaala jedheen gahee abbaa kiyyaa bu'een hangafummaa fudhadheen hojjechuu jalqabe. Baay'ee ulfaataadha. Gosa hojiin ani danda'u hin jiru. Ogummaan baradheeru hin qabu. Namaaf ergamuu, konkolaataarraa kuntaala buusuu, gaafan argadhe humna kiyyaan hojjedheen, gaafan dhabe immoo isa quufee machaa'e daandii irratti rukuteen haadha kiyyaaf qarshii 10 illee haa taatu yeroo sanatti fuudheen galan ture. Kanaan maqaa baay'ees magaala keessatti nan qaba. Sassataa, nama maallaqni isa hin geenye, hagabuu fi kanneen kana fakkaatani naan jedhu. Sababiin isaa immoo maallaqan hojjedhertis ta'e maallaqan argetti salphaatti hin gadhiisu. Hojiin yoo jiraate nama biraaf dursa hin kennu. Anadhan jedha. Namoonnis kana hunda kan taatu eessa ga'uufidha naan jedhu. Anaan garuu keessa koo kan jiru arraba dubartii sanaa haadha kiyyaan kan arrabsite haala kanaan nyaata isheen nu nyaachistudha. Dubbiin namaa homaa waan tokkoyyuu natti hin fakkaatu. Dhiibbadheen itti darbee hojjedha. Gaafa hojiin argadhe bifa kanaan hojjedheen maatii koo gammachiiseen ofiis gammadeen hin dabarsa. Gaafa hojiin dhabe immoo maatiin koo sadarkaa beela'uurra otoo ani argu yoo gahe magaala keenya manni daadhii bakka lama jira. Nama machaa'e yookiin immoo quufe maallaqa giphii isaatti qabateera jedhee yaade hordofeen duuba deemeen bakka namni nan arginetti takaalee kuffiseen maallaqa giphii isaa keessaa fudheen biraa deema. Haala kanaanin jireenya waggaa dheeraa dabarse. Haa ta'uutis garuu kaayyoo koo galma gaheera. Obboloonni kiyyas barnootatti naaf jabaatanii obbolaan koo lamaan obboleessi keenyi bifa kanaan nu barsiisa jedhanii kan duraan qayyabannaa irratti illee gaariin turre maatii keenyaaf dabarsina jedhanii gadi jedhanii qayyabachuu jalqabanii sadarkaadhaan mana barnootaatii bahuun na gammachiisuu eegalanii. Kanaa ol wanti na gammachiisu hin jiru. Umrii waggaa 16 fixeenan hojii hojjettuutti seenee obboloonni koos barnootatti jabaatanii anatti aanee kan dhalatu kutaa 12 xumuree yuunivarsiitii Adaamaa barnoota injinariingiitiin isa gahee. Obboleessi kiyya inni sadaffaas akkanuma kutaa 12ffaa xumuree waggaa 2 booddee yuunivarsiitii Jimmaa barnoota injinariingiitiin isa gahee. Garaagarummaa waggaa 2tiin obboloonni koo lamaan seenanii sana qofaa miti. Garaagarummaa waggaa 2 ammas obboleettiin keenya isheen quxisuus yuunivarsiitii Jimmaa barnoota sooshaaliitiin ishee dhaqqabee inni waggaa 5ffaa yeroo baratu isheen immoo waggaa 1ffaa taatee barnoota eegalte. Dabaree dabareedhaan sadan isaanii iyyuu yuunivarsiitii naaf seenanii sadan isaanii kan barsiisu anadha. Maqaa kana hundumaa baadheen mana haadha koon gargaara, ofis nan gargaara, obboloota koo sadan yuunivarsiitii jiranis nan gargaara. Hangam dadhabbii nanarra jiru baay'ee ulfaataa ta'us haa ta'uutii garuu ifa bor obboloonni koo arganiif riqicha waan na ta'eef nuffe dadhabee otoo hin jedhiin obboloota koon barsiifadhe. Kan jalqabaa eebbifamee naaf bahee tarii inni hojii yoo argate na boqochiisa jedheen abdiidhaan eegus haa ta'uutii garuu haga waggaa 2tti innis homaa maxxantummaa koorraa ka'uu hin dandeenye. Hojiin argamuufi didee takkaa hojiin barbaada jedhee gara Finfinneetti yoo deemu maallaqa hedduu fixa. Achi deemees erginaan jedha. Akka inni rakkatu, akka inni harka namaa laalu waan hin barbaanneef yoon qabaadhe kan hin qaburraa, yoon dhabu immoo nama hin beekurraa liqeeffadheen maallaqa obboleessa koof nan ergaa. Waggaa 2 booddee akkuma inni hojii argateen obboleessi kiyya yuunivarsiitii Jimmaa immoo ni eebbifama. Inni as nu bira taa'urra isa bira taa'uu qaba jedheen obboleessa keenya isa sadaffaa irratti dhalatu obboleessa keenya isa lammaffaa biratti hin ergee hojii waan na qabateef jechuudha. Haa ta'uutii garuu baatii tokko waliin jiraatanii wal dadhabanii ani hunda isaanii hin danda'a isaan garuu waliin jiraachuu dadhabanii walitti buunaan isa sadaffaatiin koottu as taa'in jedheeni tole jedhee dhufee torbee 2 magaala na bira taa'ee as yoon taa'e asumatti waan hin hafuuf hanga ammaatti iyyuu rakkattee na gargaarteetta magaalaa Finfinneetii mana naaf kireessiitii achi taa'een hiriyoota koo waliin hojiin barbaaddadha naan jedhee. Mana kiraa magaalaa Finfinnee ni beektu. Haa ta'uutii garuu fedhii isaa guutuun dirqama kiyya waan na ta'eef tole haa ta'u deemin jedheeni wanta hin qabu ittiin ergee. Obboleessi isaas achuma kireeffatee otoo jiru innis gara biraa achuma kireeffatee jiraachuu jalqabe. Isa kanaa fi obboleettii kiyya gargaaruun jalqabe. Dadhabee nuffee hin qabuun afaan koorraan ba'u. Bor akkan gaafatamu maallaqa naaf ergee akka isaan naan jedhan waan hin beekuuf maallaqa of harkaatiin dhabu. Kana keessatti egaa isaaniif kana hundaa ta'us ofii kiyya uffata tokko biteen kophee tokko bitadheen waggaa 3 waggaa 4 hanga waggaa 5tti otoo hin jijjiiriin nan godhadha. Kana namni naa beeku haadha kiyya qofaadha. Akkan ofii daara hafee isaaniin daara baasu sirriitti ni beekti. Waa'ee koo Waaqayyoon baay'ee galateeffati. To'atiin jirtu ta'ee har'a jedhee yeroo hundaa boossee ofitti na qabdee na boossisti. Anis haadha kiyyaan baay'een jaalladhaani. Yeroo obboloonni koo na aarsan maallaqan ergee fide baatiifillee isaan gahuu didu bakkan fiduu dhabeen mana galee aaru haati koo jajjabina naaf taati. Kanaan obboleessi kiyya lammataa Finfinne taa'uu jalqabee baatii 8 akkuma tureen hojii argate. Rabbiif galanni haa ta'u lamaan isaaniiyyuu barnoota barataniitiin hojii argatanii. Haa ta'uutii garuu hojii argatanii al takkaatti nama gargaaruun ulfaataadha mitiiree? Kan hafe amma obboleettii kiyya tokko eebbifamuuf waggaatu ishee hafe. Ishees gargaareen haala gaariitiin kan ishee immoo eebba irratti iyyuu argameen obboleettii koo eebbisiise. Obboloonni koo lamaan illee guyyaa eebba obboleettii koo walitti araaramanii amma sadan isaanii barnoota xumuranii hojii kan hin qabanne ishee quxisuu qofa. Dubartiin gamnadha mitiiree? Akkuma barnoota xumurteen baatii 2 ganna haadha koo biratti dabarsite heerumaaf jaalallee ishee bira deemte. Kunis gammachuu gara biraa anaaf ta'e. Maaliyyuu haa ta'u hojii qabachuu baattus haa ta'uutii garuu haadha koof anaaf boqonnaadha. Bakka qabatte. Amma ba'aan hundumtuu anarraa bu'e. Tasgabbiin argadhe. Miirri boqonnaa guddaan natti dhaga'ame. Haa ta'uutii garuu baay'ee narra hin turre. Obboleettiin kiyya quxusuun heerumteen baatii 2 booddee amma immoo haati kiyya na harkatti dhukkubsatte. Asitti yaalchiseen akka abbaa koo dhabuurra jedheen baatii tokko hojjedheen magaalaa Finfinneetti haadha kiyya qabadheen deemee haadha kiyya yaalchisuun jalqabe. Akka tasaa ta'ee dhukkuba kaansariitu ishee qabee ture. Yoo yaala seeraan argatte fayyuu dandeessi jedhaniis abdii nuuf kennanii. Obboloonni koo hojiirra waan jiraniif isaanis maallaqaan na gargaaraa haadha kiyya waliin hospitaala ciiseen waggaa 2 dhukkubsachiise. Du'aa ishee fudheen galaa malee haati koo fayyitee gara manaatti fudheen galaa gonkumaa hin yaadne ture. Haa ta'uutii garuu Rabbi nu gargaaree haati kiyyallee fayyaa taatee gara manaatti fudheen galee. Waggaa 2 jechuun salphaa miti. Amma dabaree isaanii obboloota koo lamaan warra dhiiraatu darbee darbee ishee dubaraatu nu gargaaraa ture. Waggaa 2 booda haati koo fayyitee gara manaatti fudheen galee. Yeroo manatti deebinu manni keenyi waggaa 2 cufame onee qilleensi qorqorroorraa kaasee meeshaan hedduu banee badee bineensi mana seenee nu eege. Sana hunda sirreesseen haadha koo galchadheen waliin jiraachuu eegale. Yeroo kanatti ture haati koo yaa ilma koo bara jireenya kee guutuu anatti kan dadhabeeru hin jiru. Kanaan booddee fuudhiitii mana dhaabbadhu. Dhala kee ija kootiin argeen lubbuun kooyyuu haa darbitu jettee na kadhachuu jalqabde. Haa ta'uutii garuu waggaa 2f hojiirraa fagaadhee waanan tureef hojiitti deebi'uunis natti ulfaate. Haalli hojiis na harkaa bade. Obboloota koo maallaqa naa ergaa jechuunis natti ulfaate. Akkuma isaa ta'een iyyuu daandiitti galfadheen. Haa ta'uutii garuu amma immoo manni haati koo keessa jiraattu guyyaa tokko bakka ani mana hin jirretti irratti jigee haati koo na jalaa duutii kan jedhu amma immoo na yaaddessu jalqabe. Kanaan mana kana ijaaruun qaba jedheen hojii kiyya duraatti deebi'een darbanii darbanii obboloonni koo otoo na gargaaranii mana gaarii waggaa 3 keessatti haadha koo ijaareen xumure. Kanaanis haati kiyya baay'ee na galateeffatte. Haa ta'uutii garuu manni kun kan koo otoo hin taane kan keedha. Yoo mana godhatte bakka biraatti mana hin godhattu, haati manaan kee anuma waliin jiraatti naan jette. Yeroo kanarraa kaasee ture waa'ee egeree koo yaaduu anoo kan jedhu sammuu kootti kan dhaga'ame. Sababiin isaa immoo hojii ani hojjedhu keessa hanni butuun jira. Yoon danda'e humna koon, yoon dadhabe immoo humnaanin maallaqa argadha ture. Mana kanas kan hin ijaare kanumaani. Takkaa hidhamaa, takkaa gadhiifamaa hojii jireenya hin taane keessatti jechuudha. Kana hunda garuu kan hin gochaa ture kaayyoo maatii koo waan hin qabuufi. Haati kiyya obbolaan koo otoon ani jiruu homaa tokko akka isaan ta'an akka rakkatan waan hin barbaanneefi. Waggaa 3tti mana ana fakkaatu ergan ijaaree booda haati kiyya fuudhi otoo naan jettuu ani garuu lakki jedhee dideen barnootatti hin deebi'aa jedheen obboloota koo bari'adhe. Waggaa amma kanaa booddee moo jedhanii naaf deebisanii. Eeyyeen ani sin barsiiseera kanaan booddee immoo 3 ta'aatii na barsiisaa haadha kiyyas gargaaraanii nan baradhan jedheeni tole naan jedhanii. Hanga yeroo kanaatti anaa fi obboloota koo gidduu hariiroon jiru baay'ee gaarii fi miidhagaa ture. Kanaan booddee garuu obboloonni koo warri dhiiraa lamaan isaanii gaa'elatti seenanii ani barnoota jalqabeen rakkachuu nama guddaa ta'een beela'uun jalqabe. Barnoota kan hin jalqabe waggaa meeqa addaan kuteen yoo ta'e gaariidha. Turtii waggaa 16 booddee umrii koo waggaa 32tti kutaa 11ffaa barachuun eegale. Baran kutaa 11ffaa barachuu eegalu obboloonni koo lamaan quxusoonni koo fuudhanii. Fuudha malee kan jiru anadha. Fuudhanii na gargaaruus dhaabanii. Al takka takka miirri namaa gadi ta'uu hin qabu kan jedhu jira mitiire. Isaan baratanii na dagatanii jechuudha. Haaloo isaaniif barnoota addaan kutun jedheen umriin koo sadarkaa kutaa kana barachuuf naaf hin eeyyamnetti kutaa 11ffaaf 12ffaa baradheen carraa yuunivarsiitii seenulleen argadhe. Haaloon haaloodha, xiiqiin xiiqiidha mitiire. Waggaa 3 yuunivarsiitiin baradhe, baradheenis eebbifame. Yeroon waggaa 3 baradhu kanatti rakkoon ani hin argine hin jiru jechuu nan danda'a. Obboloonni koo galagalanii na ilaaluu didanii gaafa eebba kiyyaa obboleettii koo fi haadha kootu dhufee na eebbise. Obboloonni koo warra dhiiraa kan ani rakkadheen eebba isaanii hafe isaan haa gammadaniif jedheen maallaqa ergeen hojjechuuf asumatti hafe. Ati yoom eebba keenya dhuftee jennaan dhufnee si eebbisna naan jedhanii. Garaan koo baay'ee isaanitti gadda ture, amma immoo qalbiin kooyyuu ni cabe. Lamaan isaaniiyyuu jireenya gaarii jiraatu. Xiqqoo obboleettii kootu jireenya harkaa gara afaanii qofa jiraatti. Isaan garuu bakka gaarii qabatanii jireenya gaarii mana gaarii keessa konkolaataa gaarii oofaa jiraachuu yeroo jalqabanitti ani obboleessi isaanii ijoollummaa isaaniitii kaasee hanga isaan xumuranitti hin barsiisaa ture garuu rakkadheen baradhe. Garaagarummaan isaanii fi ana gidduu jiru isaan yoo rakkatan maallaqa hin qabu, kanan dhabe, kanan dhabe jedhanii natti dubbatu turani. Ani garuu kanan dhabe jedhee dubbachuun natti ulfaata. Akkan homaa hin qabne, akkan rakkachaa jiru haadha koo qofaattin dubbadha. Isheen gara isaaniitti bilbiltee maaloo kaleessa isatu hirkoo isiniif ta'e, hirkoo ta'aafii. Yeroo hin taane barnoota jalqabee yeroo mana godhatee ijoollee isaa waliin jiraatutti akka dargaggeessaa yuunivarsiitii seenee rakkachaa jira. Maaloo gargaaraanii jettee kadhachaanii turte. Obboleessi kiyya anatti aanee dhalatu akkana jedhe. Hojii qabadheen waggaa dheeraaf maatii kana gargaareera. Kanaa ol immoo hin danda'u. Innis hiree isaa haa jiraatu, nutis hiree keenya haa jiraannu jechuun haadha koof deebisanii. Kanaan ciniinnadheen barnoota koo xumure. Yeroo baratan immoo hinumaa sodaan wanta namatti baay'atuuf akka durii hojiitti illee bu'een hojjechuun natti ulfaatee harki kiyya miilli kiyya hidhamee hojiin kan jedhamu naannoo baatii afuriif narraa yeroo galagalu waardiyyummaa dorgomeen baankii tokko keessa seenee waggaa tokkoof baatii 8 waardiyyummaadhaan ergan hojjedhee booda baankiimti sun ol na guddisee baankarii ta'een tajaajiluu jalqabe. Umurii waggaa 39tti jechuudha. Ilmaan kee argeen nan boqodha naan jettee na kadhachaa kan turte haati koo hojii qabachuu kiyya dhageessee amma siifin dabarsa kanaan booddee sirriittin si gammachiisa sa'aatiin jedhetti lubbuun ishee na jalaa gabaabbatee bakka abbaa keenyaa deemte. Hojii qabachuun koo gammachuu naaf ta'us haa ta'uutii garuu gaddi haadha koo natti caale. Hangan umurii kana jiraadhutti na maddii kan ture haadha koodha. Amma immoo yaa Rabbi eenyutu na waliin ta'a jedheen baay'ee yaadda'uu sodaachuu jalqabe. Obboloonni koo mana isaanii malee anaan nan ilaalanii gadda haadha isaaniillee guyyaa 3 qofa bulaniiti mana qofaatti na dhiisanii deemanii. Erga haati koo boqottee booddee qe'ee haadha koo, qe'ee haadhaaf abbaa koo onan godhu jedheen hojiin qabadhe sana yookiin naa jijjiiraa yookiin immoo nan gadhiisa jedheen hojii kana qabadheen baatii 2 booda waraqaa yeroon galchu hiriyoonni na waliin hojjechaa turan seenaa kiyya haasofsiisuun damee hojii koo gara aanaa dhaloota kootti naaf jijjiiranii hojjechuun eegale. Yeroo kanatti akkuma kiyya waardiyyummaa dalagaa kan turte mucayyoon hiriyaa koo tokko ana waliin dhuftee na jajjabeessaa achumaan jaalala keessa seenne. Yeroof bakka haadha koo naaf buute. Haa ta'uutii garuu isheetti umriin kiyya waggaa 29 jedheen waggaa 10 hir'iseen isheetti himee ture. Waggaa 2 mana haadha koo erga waliin jiraannee booda namoota naannoo keenyaa waliin wal bartee seenaa jireenya koo kanan ishee dhokseeru gidduutti obboloota koof jedheen barnoota akkan dhaabeeru yeroon itti himu edaa kanaafi gurbaan dulloomeeti ani dhalatoon barbaadu dhala argachuun dadhabee jettee waggaa 2 erga na waliin jiraattee booda dhalli gidduu keenyatti waan hin uumamneef waggaa 41 yeroon guutu na dhiistee deemte. Kunis baay'ee natti dhaga'ame. Waggaa tokko booddee haadha ijoollee lamaa fuudheen tarii ani dhalallee yoo argachuun dadhabe dhala kan qabdu fuudheera jedheen waliin jiraachuu eegale. Amma waggaa 4 waliin jiraanneerra ani dhala godhachuu hin dandeenye. Isheen ijoollee koo Narratti hin jibbiin malee eessayyuu si jalaan deemu jettee na waliin jiraachaa jirti. Tarii umurii kana yeroon isinitti himu waanuma baatii tokko keessatti raawwate isinitti fakkaachuu danda'a. Haa ta'uutii garuu gatiin ani maatii kiyyaaf kanfale obboloonni koo immoo erga jabaatanii bakka gahanii anaan gatanii deeman isinitti himuu kooti. Rabbiif haa galatu maatii koof ta'eera. Mataa koof garuu ta'uu hin dandeenye. Hangan maseena ta'utti dhala argachuu hin dandeenyetti jireenyi quba natti qabde. Gadadoo ishee maatii koorraa kaastee anatti deebiste. Ba'aa maatii ofii baachuun gaarii ta'us yeroo boqotanitti garuu Rabbi otoo na boqochiisee baay'ee natti tola. Dhaamsin seenaa koo keessatti qabu waan tokkodha. Maatii hundumaa keessa bakka abbaa yookiin immoo haadhaa utubaa kan ta'u utubaa kan taatu dhiirri yookiin immoo dhalaan jiru. Nuti har'a obbolaan keenyi kanan rakkadhe kana naaf godhi yeroo jedhu keessa keenyatti baay'ee gungumnee waggaatti si'a takkaa yookiin immoo lama waan xiqqoo obboloota keenyaaf goona. Haa ta'uutii garuu maatii isaaniif utubaa kan ta'an namoonni akka koo yookiin immoo haatiif abbaan hangam akka nu baatan kan nuti takkaa namaaf gochuuf gumgumnu umrii isaanii guutuu hanga nuti jabaannee of dandeenyutti hamma isaan nu gargaaraa turan dadhabbii isaanii yaaduun yaadachuun bara jireenya keenya guutuu dagachuu dhiisuun baay'ee barbaachisaadha. Namoonni har'a isin gargaaraa jiran bor akkuma keessan gargaarsa barbaadu. Tarii garaagarummaan gargaarsaa kan keessaniif kan isaanii gidduu jiraachuu ni mala. Kan isaanii mooraalii jiraachuu fi maallaqa ta'uu danda'a. Kan keessan immoo yeroo barattan yoo ta'e maallaqaa fi abdii gara fuulduraaf kennuu jabaadhu jechuu ni ta'a. Haa ta'uutii garuu gatii waan nutti kanfalaniiruuf gatii kana guutummaatti deebisuu yoo baannes duubatti galagallee garuu isaan yaadachuu qabna. Jireenyi eenyumaaf iyyuu yoo ta'e yoomiyyuu namaaf hin guutu. Namoonni kun jireenya isaaniif guutuu godhanii kan yaadan kaayyoo maatii isaaniiti. Nuti isa nurraa hafeen maatii keenya obbolaa keenya deeggarra. Hanqinni mana keenya keessa jira yoo ta'e hanqina keenya otoo hin duuchiin kan maatii keenyaa kan obbolaa keenyaa duuchuuf hin deemnu. Haa ta'uutii garuu isaan otoo uffata barbaadanii uffata nuuf bitaa, otoo kophee barbaadanii kophee nuuf bitaa, otoo beela'anii nu nyaachisaa jireenya isaanii jiraatanii. Jireenya maatiin kiyya anaaf gochuu qaban obboloota koof hin godhe. Isaan garuu anaan deebisanii baradhu naan jedhanii baatii 3 baatii 4 na gargaaranii maatii keenya keessatti akkan ani gargaaraa turetti otoo hin taane ba'aa akkan ta'etti na yaadanii haasoo kiyyallee ni jibbu. Waliin mari'atu. Anaan addatti na qoodu. Hanga du'a isheetti ijoollee ishee caalchistee kan na jaallatti anaan haadha koodha. Rabbi lubbuu isheetiif boqonnaa naaf haa kennu. Haati manaan kiyya na dhiistee deemuun ishee baay'ee na gaddisiisa. Gadda lammataa jireenya koos ta'eera. Haa ta'uutii garuu dhala kan namaaf kennu Rabbumma waan na ta'eef yaa Rabbii dhala na dhowwatteetta jedheen gidiraa jireenya koo ofitti hin dheeressu. Kanan amman qabuun maatiin amman waliin jiraadhuun gammadeen umrii koo hafte bara dullumaattin seenu kana jiraachuun barbaada. Ta'us garuu akka koo hin ta'inaa. Guutummaatti of hin gatiinaa. Ofis yaadadhaa. Namaaf maatii keessaniif akkuma barbaachistan mataa keessaniifis ni barbaachistu. Mataa keessan kan gattan yoo ta'e jireenyi rakkoo gara biraa akka koo isinitti dabalti. Ana obboleessa keessan Warqeessaa Jiituu Magariituu Oromiyaa keessaati. Ulfaadhaa nagayaatti galatoomaa. Yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii keenyaa. Nagayaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jechaa guyyaa har'aallee seenaa ajaa'ibaa obboleessi keenya Warqeessaan nuuf erge siniif dubbiseen hin ga'a. Akka isin irraa barattaniif hubannoo cimaa ta'e irraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Obboleessa keenya seenaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomi siin jechaa kabajamtootaaf hordoftoonni qophii keenyaa maalirraa akka barattan seenaan kun maalis akka hubachiise akkanumallee kadhannaa keessanitti yaadachuu komentii jalatti qoodaafii jechaa qophiin sa'aatii kanaaf guyyaa har'aaf isiniif qabadheen dhiyaadhe kanuma fakkaatti. Hanga yoonaatti laayikii fi sheer akkanumallee sabskiraayib gochuun dhaggeeffachaa na waliin turu keessaniitiif guddaa galatoomaa. Yeroo hundaa wanta na jajjabeessitaniif